kilikki jirtu sitti meetani iddootti si galchaa jechuudhaan ishee sodaa tokkollee hin qabu jechuudha. Utuu kabaja abbaa manaa keetii qabaatte, utuu kabaja abbaa manaa keetii eedde, guyyaa bira hojii oola, har'a mana oola, barbaree obaaftee jechuudha. Barbareedhaan isa gubdee manaa keetiif qabda. Abbaa ijoollee gooteete jiraa miskiin argattee qabattee jechuudha. Kan jiraa miskiin argattee qabattee abbaa ijoollee goote abbaa barkiyya teettee booseetu. Ilaa nadhiis baqqaan viidiyoo maan hojjedhu hundumaa jala deemte niitii baaburri kun gaagurri kuni na arrabsite jechuudha. Ani kan na dhibe anaaf jiraa gidduutti la tuqaa tokko maaltu ishee gashe. Waan anaaf jiraan hojjennu gidduutti maaltu ishee gasheen jedhe ani ko wanti gaafinatti ta'e kana dabra. Wantumti anaaf jiraa gidduu si gashee maalidha? Har'a garuu waan ati ittiin bara hamma kana teesse kan biraan si fida. Dheengaddallee xiqqoon dubbadhee gadi buusee hin dubbanne. Si anaa kan mucaa dhalee biyya gashe. Anaa kan mucaa dhalee biyya gashe. Jaarsi keekoo na ajjeesuu fette roorroo kan kaaste dheengadda maaliif seete? Niitiin dhirsa qabdu biyya gaafa dhufte dhirsa qabdu ofishee amanteetti dhirsa qaba na ajjeesuuf na eegaa itti maaliif ajjeessa? Mucaa altee gashite. Meeqaan keessantu yaadata isheen garatti deebtu dhabdee waan nyaattu dhabdee maal gooteen miidiyaa irratti gadi baatee sinitti machaan turre waggaa lamaan kana sin mee namumti argineerra jedhu as bahi isheen garuu viidiyoo sana hunda mushulluu gootee kaaste maaliif seenaa ishee hin jijjiirame ka mucaan ishees biyya gale ka isheenis haala sana keessaan baate ka ala dalagdi barraa dalagdi turte. Maaliif seeta riyaala 2,400 dalagaa xalabaa sakamtu Saawudii keessatti xalabaa kam kootu gadi bahi xalabaa kamtu riyaala 2,400 dalaga. Osuma bara meeqa teessee yu riyaala 4,200 eessa jira? Ala dalagdi barraa dalagdi turte. Barraa osoo dalagduuti ulfoofte. Dhageessaniitu waan kana hundumaa dhageessaniitu yaada'anii viidiyoo hojjetteetti dhuguma siniin jedha bara viidiyoo sabboontuu Wallagga Lixaa kan jedhu yuutuubii ishiirratti waggaa 2 dura viidiyoo dalagde. Deessee guyyaa tokkotti mucaa raasii baattee dhufte viidiyoo siniin dalagne dhumtaniitu sin. Ani konan dhiise bara maaliif erguma isheedhaan mijateeyyuu maafiini anis dubartii akka koo ta'eeti maaliifin hamma kana gadi qoffore gadi qota jedheeni raafilisuma dhirsi ishee dhiise dhirsi immoo nama dhiise weel rakkoo hin jiru waluma dhiisu nama baay'ee wal dhiise waan ta'e walitti bu'ee biyya keessas ta'achi deemeesi nama baay'ee wal dhiise simple jedheen jaarsi ishee dhiiseera kanaaf mana kona diiguu dhuftee jedhe isa kana garuu waan inni sit godhe si eegaa jiru. Airportiitti barkaan lubbuu kee baasu inni maaliif ati jaarsi kee osoo taa'ee si eeguu achi deemtee bargaanfatte nama faan dhaltee ergite kaargoodha mucaan keen ergine ati biyyatti achi kaatee miti kanatti galte akkamittiin birrii 2,400 si kaffalan seete jarri kee jaarsolii dadhabduu jaarsaaf jaarsi si qaxaranii alaa miti kan si xalabatan ati isaaniin tajaajilaan cuma si nambifanne. Akka nama mana kontiraataatti kontiraataan dhufee maal ta'eechi manuma ani girgiddaa kana qayyareen beeka isa duraan qayyaraa baatee isa dura altee isa dura dhiira qayyartee girgiddaan qayyarame isame nun dakalu ani bari siin dhiise guddaa hinaasa'uu narraa siin eegamu dubartii ta'e maaliif iccitii dubartii gadi yaasaa ani nama baay'een na dhaggeeffata nama baay'een na laalaa jedheen. Warri garuu osoon baay'ee keessa hin deemin jechuudha. Baay'een keessanii dhiisi ati fayyoo ati dhiisi atumti dhiisi bakka maaltu sirraa irrateettani galatooma ulfaadha. Nagaa Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota kiyya. Hundumti keessan jechuudha baay'ee na hubattan nafaana kan boossan illee jirtu imiimaan qabachuun dadhabe kan jettan illee jirtu. Dhuguma wanti isheen haasofte anillee irra deebi'ee hinaasa'u dhugaa dubbachuudhaaf wanta baay'ee nama boosisu zoon taane waan nama diigudha yuuti boosee dhiisuu dandeessa garuu waan akka sheef waan nama diigudha garuu ana wanti tokkollee wanti na diigu hin jiru ana maqaa ijoollee koo yeroo dhaamu akkas yeroo jechisuun jedhamu na boosise malee ani waanuma nan beekan anillee nan beeka jiraanillee nan beeka wanumti nama shakkisiisu tokkollee hin jiru teknoolojii tis teknoolojii dha habibti waan nama asfaraarratti waan nama eessatti na beekta ana nan beektu
namni na beeku tokko illee hin jiru. Asiin dhufee foddaa kanaan viidiyoo dalagee deebi'u malee eenyullee na hin beeku. Dhugaa walitti himnee jechuudha. Dhageesse kanaafi sun hundi keessanuu galatooma. Waa'een koo isheen ilaallatu. Waa'een koo tokko isheen ilaallatu. Waldaa oltee galtee fayyoo sirbitaa warri jettani soorii dhugaa dubbachuudhaafi warri amantoota wangeelaa taane sirba hin sirbinus hin eeyyamamu ta'an taane hin sirbinu nu baqa. Afuurichi nu keessa jiruyyuu abadan akka nu sirbinu hin eeyyamu. Kun garuu sirba miti. Ani jaarsa kiyyaanii bashannanaa koon jedha. Ilaalamatu akkanatti taa'ee jaarsa kiyyaa bashannanaa kiyyaa dhunguwaati nama dhungattu osoo nama akkas jedhee hin sirbiteettu jajjechaan jira bara jaarsa ofii akka barbaade maal jetti Saaraan maal jetti Abrahaamin jaarsa ishiitiin maal jetti abbaa manaa ishiitiin geetaa jetti gooftaa koo jetti baay'ee jajjette jechuudha. Kun immoo rakkoo hin qabu. Baay'een keessanii bakka kafatuma gootanii ani zeemaa masana faana waan akkas jedhee dhufeefi sirbattan. Okay, sorry. Ani jechumayyuu bashannanaashuma jettu malee kiyaa baasee waan hin jedhellee hin qabu. Kanaafiyyuu sorry isiniin jedhe jara galatooma kana natti himu keessan. Kanarraa kan hafe garuu niititti boorkoon kuni mucaashii isa kaargoo gootee biyyatti ergitee isattiin jaarsishii har'a sin ajjeesa eegaa jiru waa'ee amantaa miti. Amantaa dhugumatti kiristaanatti heerumte kalas. Amma immoo isheenii dhokachuudhaaf jetteetu erga mucaashii kana achitti deesse irraa alchee naannisaa ba'ee rakkataa baate ulfa faana rakkataa baate deessee rakkataa baate achimmoo haalli tokko isheedhaaf na gargaaranii itti maal na godhanii itti mucaashii kaargoo gootee erga gashattee kaate immoo ana amantaa koo barbaada inni immoo amantaadhaanii na ajjeesuu fi dheeraa eenyufaata amantaadhaan wal ajjeese biyya eessatti amantaadhaan wal ajjeesan indaa'utatti galuu baattee iyyuu hin barbaadunno garuu maalidha abbaa manaa keetee dhiira ta'ee osoo jiruuti deemtee kan biraatti isatti bargaanfatte ka bargaanfatteerra mucaa kaargoo gootee biyyatti yeroo ergitu kun baay'ee isa gubeera. Jireenya keeyyuu hin fedhun akkumatti jette si ajjeesan akkumatti jette isa si ajjeesa kan si ajjeesise immoo hojii keeti. Narraa dhaabbadhu ammallee ganaa si asassa'a waan hundumaa jechuudha. Ragaa faana fida ragaa dhagaa kun ofii makee jette na ajjeesa kan jette riyaala 2,400 na jedha kan jette hundisaa dabalataan immoo atumti mataan kee jechuudha. Viidiyoo dalagatteetta. Ijoolleen dagatanii yuutuubaroonni dhugaadhaaf jirtan yuutuubaroonni hin dagattan. Maaliif nu warri yuutuubaroota viidiyoo akkamii akka ilaallu viidiyoo akkamii akka ilaallu hin beekna viidiyoo akkamii akka nu naasisee deemnee ilaallu baay'een keenya hin beekna. Fakkeenyaaf viidiyoo kana yeroo isheen as baatu baay'een keenya baay'ee rifanneef hin naane akka yuutuubarootaatti. Namni ishee qeeqeen jiru naasan isheedhaa azan maaliif mucaan dogoggortee haa ta'u gowwamtee haa ta'u shamarri waa xiqqoodhaan gowwamsamti waan ta'eef gowwamsamtee haa ta'u maalis haa ta'u ulfooftee ta'u ulfa faana rakkata akkuma shamarran keenya kun miidiyaa irratti gadi bahanii kadhatan isheen moof dandeessee miidiyaa mataa isheetiin uftee ijoolleetti boo'aa turte jajjabeessaa turan karaa tokkos gargaaraa turan. Yuutuubaroonni baay'een hin beektu jedheen yaadaan kana. Dhuguma yuutuubaroonni beektan jirtu jedhee yaada. Soba akka hin jenneef jechuudha. Afaan ishiitiin akka akkasitti ulfa ishee akka ija keenyaan argine deessee akka ija keenyaan argine isa booda immoo shaa jennaan of qayyarte. Dura yuutuubii sana irratti iyyuu kan ofii akkanatti baatee dalagdu shaa jennaan qayyarte yuutuubicha turuma sagaleedhaan dhufti achiimmoo maal goote TikTokii qofa irratti waraabuu jalqabde achiimmoo of irraanfachiisuu fette sagalee duwwaadhaan dhufti. Suuraa fayyadamtee waan arge edit gootee dhufti. Achiimmoo of jijjiirtee maal goote yuutuubii isa kana banattee asiin biqqeette. Taaktikii isinitti fakkaate yeroo isin irratti gadi baate dhugaa tokko miskiinni dhugaadha an akkasi iccitii ishii baay'ee awwaaltee teesseetu niitittiin hin danda'amtu. Hima hin danda'amtu siniin jedha. 66 isheedha. 666 isheedha. Namaan immoo 666tti. Ana mana kootti jaarsa kiyya faana akkan barbaade yoon bashannane akkan barbaade yoon haasa'e feetu marzii yoon obaase abbaa manaa kiyya faana haasa'u maal ishee ilaallataan jedha. Ani piraankii dalaguu hin danda'u jaarsa kiyya faana.
maaluma dushee deekaalee luka moo luqqeettu itti qabdii dabarani ani amma kana dhibe waa ishii miti dhaallu isti ana haffalafaltee kuno kaargoo yeroo hargitu ijoollee ishii garuu ani maal irraa qabdiidha jaarsa kiyya irraa kana bichaa dabar kan isin naa gaafatan ani dantaashiti silaatoo ishee irraa dhimma qabaadheetan yeroo ishin duratti aaltu yeroo ishin duratti ulfanteetu dubbadhu maal nagashe ishee tulfaa'e garaa ishee tulfaa'e hudduu ishee xaali maal gashe fayyoo achi keessa maal hin argadha settiin ishii beek garuu isheen ufte jaarsa ishii sanbata akkam boqanne barbarree baaste qimbaxxir maal ishee gashe namni naasawu namni piraankiin hojjetu namni abbaa mana safaana waan barbaade hin godhu hin bashannanu maaluma ishee gashee ela kuno sakana bichaadha bakka ana kan na maraache kan akkan kan haasawu godhellee kan isinis kan beekuu qabdan wanti isinii galuu qabu irri sanummoo ofirraa gabbaruudhaaf hin cucuqqaalti gubboo kennitiif bar hin cucuqqaalti suuqiin sii bana maaliif seetanii mucaa altee gashite kan niitii namaa turte bar niitii namaati mee amma ana waan tokkotu akkas jaarsi morma qab godhe sinirraan kutu akkas altee bargaanfatte aluu miti biyya keenya keessatti jaarsaaf jaartiin kan walajjisan maal narratti silkii haasofte tokko narratti nama faananii ishee arge silkii haasofte jedhee kan ajjeese jira bar mee laala kun muhammad ni ga'u dubbii hammad ni ga'u ani kana caala garuu warri isheetti dhiyaatanii yoo narraa dhaabsistan narraa dhaabsisa ani kaleessas dhiiseen ture ajandaa kiyya jijjiireen ture mataa kiyya irratti hojjechuu jalqabeen ture isheen garuu narraa dhaabbachaa hin jirtu xayyib maal godhu akkam godhuun jedhe akkam ta'u akkam haa ta'amu jettanis akkam haa ta'amu maan namni tokko ishee bira hin jiru namni narraa dhaabsisu ani bar haadha manaati bar an haadha nama haadha jaartii namaati bar haadha ijoollee namaati bar maat narraa gabin jettu maanarraa calin jettu bakka viidiyoo meeqa narratti dalagde takataatai yeroo darbe kotota ishee zibaazingee gadi guurtee nan dhiise bar ani kanaaf deebin deebisuudhee nan dhiise